Hattaa osoo gartee nama amantiin kan keetiif amantiin isaa adda taatellee taatu, amaanaa isaan balleessin, horii isaan balleessin. Shari'aa Rabbii guddaa keessatti waan akkanaatu dhaamsa qaba jechu. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam gaafa gartanii biyya Makkaatirraa deeman, horii warra isaanii lolaa jiruu hundinuu mana Rasuulaatti tikfamaa jira ture. Mana biroo abdiitti hin qaban. Mana ergamaa Rabbii kaayyatanii, baankiin akka irraa kana gartee akaawuntii jedhanii keeyyatan hin jiru. Baankii mana Rasuulaatu baankii ture, sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa Rasuulaa lolaa oolanii, falfalaadhaati maal beekta jedhanii arrabsaa oolanii, nabiyyummaa Rasuulaa irra didaa oolanii, horiin jaraa ammoo tuulamee mana Rasuula Rabbii ta'a, sallallahu alaihi wasallam. Jarattinuu akkana godhaa jirti, anillee maaliifin horii siidhaa tiksan jenne ergamaan Rabbii, sallallahu alaihi wasallam. Karaa ati hin beeyneeni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diinii kana nama fudhachiisa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Boqonnaa nagartanii lammataa akkuma isiniin jenne, baga deebitanii, baga deebine. الأخلاق الحسنة, awwalli duraa gartee haala gaarii fi amala gaarii jedhamu, هو الامتثال لأوامر الله جل وعلا في الأوامر والنواهي. Amrii Rabbii guddaan si ajaje sana guuttachuun, waan Rabbiin irraa si dhowwuudhaan si ajaje sana irraa dhaabbachuun, awwalan gartanii haala gaarii ati Rabbii wajji qabaachuu qabdu jedhan. Maaliif jennaan, Quraanaa fi hadiifni hedduu gartanii baaba kana irratti bal'isee dubbatee jira. Gizee hedduu bakki ati haala gaarii qabaachuu keetti of laaltu, bakki ati immoo gartanii haala hamtuu qabaachuu keetti of mazzanuu qabdu, yeroo gartanii ati Rabbii kan keetii wajji mu'aamalaa gootu. Ati awwalan garbicha Rabbii guddaati yookaan garbittii Rabbii guddaati. Rabbiin ni'maa hedduu si qanansiise. Osoo gartanii waan takka godhi siin hin jedhin, osoo ibaadaatti sin ajajin, بدأ بالنعمة. Rabbiin gartanii ni'maadhaan si jalqabe قبل أن يأمرك بالواجبات. Osoo dirqamatti sin ajajin Rabbiin gartee ni'maa hedduudhaan nu qanansiise jechuu. Eega garaa haadha keenyaatiif dugda abbaa keenya irraa baanee garaa haadha keenyaatti dabarreen booda, achi jalqabee Rabbiin keenya ni'maa hedduudhaan nu qanansiisaa ture. Kanaafuu ni'maa kana kaffaluudhaaf osoo hin yaanneehu, akkamin Rabbii kana guddaa wajjin ni'maa isaa kana, qananii isaa kana akkamitti gartanii bakkaan gahuu dandeessa? Haala gaarii Rabbii wajji qabaachuudhaani, akkasuma gartee amala gaarii Rabbii wajji qabaachuudhaan. Qur'aanninii fi hadiisni maallaan jedhe? Egaa kana dura akkuma waliin beeknu, qur'aanumaaf hadiifni kunuu na ajajaa jira jechuu nama beekutu ajaja jala deema jechuu. Yoo ajajuma kana afaan hin beekne, yoo qur'aanni bar bakka kanatti akkas naan jee, yoo gartanii bakka kanatti akkas na dhowwe jechuu nuti hin beekne, bakki rakkoon keenya jirtu bakka tana malee qur'aana Rabbii beeknee dinne jechaa miti. Kanaafuu nuti gaarii jirra jennee of faarsuun duratti, maal amrii Rabbii guunnee jirra, maal amrii Rabbii dinnee jirra ka jedhu. ولذلك قال الله جل وعلا, Rabbiin qur'aana keessatti maal nuun jedha? إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. Rabbiin guddaan jee سبحانه وتعالى, يأمر, ni ajaja gartanii garboottan isaa, بالعدل, walqixa hojjechuu, walqixa dubbachuu, haqaan deemuu jechuu, adliidhaan deemuu. Kanan nama kiyya, kanan nama kiyyaa miti, kan kun kiyya, kun kan nama birooti jechaa osoo hin taane, walqixxummaadhaan agartanii jiraadhaa je. والإحسان, ihsaanatti gartee isin ajaje jedhe. Ihsaana jechuun جميع ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة jedhan. Jechaa fi hojiidhaa fi kasirraa mul'atuu fi ka qalbii keessaati qabdu walitti ihsaana jedhama. Guutuu akkanaa kana guuttatanii qabaachuun jechuu. وإيتاء ذي القربى, aanaa kan keetiif rahmata goote, aanaa kan keetiif illee gartanii waan silaa barbaadamu sana gartanii godhu. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي, akkasuma Rabbiin سبحانه وتعالى waan hamtuu irraa si dhowweeti, waan fofokkattuu fi wasana dabruutti gartanii Rabbiin سبحانه وتعالى irraa si dhowwe jechuu. Aayanni kun haadha aayatoowwaniiti jedhama. Maaliif? Sadiitti si ajajjeeti. Aayanni tokkittiin tun waa sadii irraa si dhowwite. يأمر بالعدل, adliitti si ajajje. Walqixaan dubbadhaa, walqixaan hojjedhaa, walqixaan murteeysa. Horii fudhachuudhaa fi fuula namaa laaluudhaan murtiin jallisina. Maal jedhe ayata biraa keessatti Rabbiin? وإذا قلتم فاعدلوا ولو على أنفسكم. Yoo ofumaa keessanii dogongorri wayii isin irratti argame, micciirtanii namarra kaa'uudhaan yaalina. Hattaa namni ati haqa isaa himtuu himuufii qabdu yoo warra kee ta'e illee, yoo ilmaan kee ta'e illee, ani nama guddaadha akkam jedheetiin badii tana ofirra fudhadhan jedhin. Aboo, tun na biraa taate, tun dogongora kiyyaati, abshir. Anaa balleesse sii miti jedhiiti of irra murteessi jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wal ihsaani, akkasuma gartanii tola ooluu keessatti lakkoofsa duraa irratti argamaa jedha Rabbiin guddaan. Silaahuu namni tola namaa yaadu garanni hin beekneen Rabbi tola isaa yaada. Nama tola isaa yaadu Rabbi isaaf murteessa jechuudha. Akkasuma ajajni booda wa'iitaa'i dhil qurbaa. Agartanii nama gartanii sitti dhihaatu ollaa hay ta'u, fira rahimummaadhaan foonii dhiigaan Rabbi sitti maxxanse hay ta'u, khayrii sirraan dhabin, namni aanaa keetii, namni sitti aanu khayrii sirraan dhabin jedhan. Nama yoo gaarummaa isaatii fi haala biroo gartee keessa jiraachuu isaa beekuu feete namuma lama gaafadhuu jedhan. Haala nama tokko yoo beekuu feete eenyu gaafatta? Namuma lama bichaa gaafattaa jedhan. Ollaa isaatii fi haadha manaa isaa gaafadhuu jedhan, nama tokko yoo waanummaa isaa beekuu barbaade. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala aayata tokkittii kana keessatti sadan kanatti nu ajajeet, akkasuma ammallee wayanhaa, isin dhowwaa Rabbii, yaa garboottan kan kiyya dhaggeeffadhaa je, anil fahshaa'i. Fahshaa'a jechuun gizee hedduu hojiitti illee fassaramti, ammoo jechaa waan fokkataa afaan keetii bahuuni fahshaa'ul qawli jedhama. Yoo ammoo gartee hojiidhaan waan hamtuu hojjette fahshaa'a gartanii irra guddaan isii zinaadhaa fi waan sana fakkaatutti gartanii fassarama. Wal munkar, waan gartee Quraanaa fi hadiisaan faallaa jiru, waan Rabbiin hin jaallanne, waan namni aqlii qabu hin jaallanne hin hojjetinaa jee. Munkara jechuun waan ma'ruufa gartee namni beeku kanarraa sharriitti gartanii deebi'u, fokkataa gartanii jechootaatii fi fokkataa hojiillee haa ta'u hin godhinaa jee. Wal bagyi jechuun ka sadaffaa daariin dabrinaa jee. Bagyi jechuun yaani zulmii namatti hojjetanii daarii darbu. Jechuma namni tokko gartanii waa jedhe, bar kanaaf deemaa jettee osoo abbaan jedhe jiru ati jecha isaa hin fassariniif. Abbaanuu kana maaliif akkana jette, abbaa bar akkanaafan akkana jedhe jee yoo si addeesse siifuu galte, atuu ni fayyita. Yoo ammoo gartanii jecha namaa ofumaa kan keetii fassartu taate, bar waa inni deemuuf nin beeka, akkana jedhe, akkana jedhe, akkana jechuun bar akkanaaf deemaa bar jettee yoo ati yaada namaa ofumaa dura buutee fassartu taate sehaadhaan baduu jirta. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala sehaa jalan deeminaa, ni halaakamtanii nuun jedhe Suuratu Nahli ayata 90 irratti. Akkasuma ayata biroo keessatti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala baaba gartanii akhlaaqni gartee haala gaarii qabaachuun akkaan barbaachisaa ta'urra jirra kana dubbataa jirra. Maal jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala? Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jaahiliin. Khudhil afwa, gizee hedduu irra namaa dabruu filadhu je. An bar haqqii kiyya balleessite, seerri kiyyaa bar, haqa kiyyaa bar jechaa bichaa dhaammachuu osoo hin taane irruma namaa dabru, dhiisanii biraa namaa deemuu. Khudhil afwa, irra dabruu, bira namaa dabruu, nama araaramuu irra filadhu jee. Gartee falmachuu fi nama kana gartanii jaarsummaa waamuu fi anatu haqa qaba, anatu bar akkana godhe, anaaf agartanii kana ta'e bar jedhaa ooluu kana meettuma dhiisi, bira dabruu kana irra jaaladhu jeen. Eegasii hoo wa'mur bil urfi, waan khayriidha jedhame hundatti nama yaame jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa a'rid, irraa deebii je, anil jaahiliin, nama gartanii hisaaba malee nama dabru, nama arrabaanis yookaan hojiidhaanis nama dabru biraa deemaa jedha Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. Wajjinuu dhaabattanii haasa'inaa je. Kanaaf agartanii sifaata mu'minaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa nabtagil jaahiliin, nuti nama jaahilaatii wajji dhaabannee haasa'uu yeroo hin qabnu, dhiifama abbaa kiyya jedhaniituma biraa deemani je. Kanaaf agartanii namni aqlii qabu gizee hedduu gowwaan lama of arrabsaa jetti Oromoon. Maaliif jennaan, ajaa'iba, yoo amma nam tokko gabaadhuma keessatti gartanii sare akkana na goote, akkana na goote siin jee, namni gartanii amma eega saree dhagaye saree barbaada magaalaa keessa jechuudha. Mee maal jette, eenyuun jette, eenyu baanta yoo ati jette, amma haa sareen edaa isaa jedhanii tamma reefsi argan jechuudha. Hoggu duraa namichuma saree jedhan saree barbaadanii dhabanii namichuma waa'ee saree dubbataa jirutti deebi'a ijji namaa. Laakiin yoo ati gartanii irra deebitee of barbaaddee ammallee akka sarummaan sun sitti gadi dhaabbatu goote, situ gartanii lammata of arrabse, namichi ka duraa of arrabse kaani yaani gartanii sin qaqqabsiifne jechuu. Kanaaf shari'aan Rabbii guddaa nama jaahilaatii fi nama daangaa isinit dabru, nama wasana isinit dabru argitanii gizee kennitanii fi wajjin haasa'inaadha jee agarte. Ayata biraa keessatti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akka gartanii haalaa fi amala gaarii qabaachuun qiimaa qabu jechuu duniyaa fi akhiraa keessatti maal jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu je. Bakka kanatti ulamaa'in maal jedhan? Eega Rabbi maqaa iimaanaatiin si yaame sifaata kana gajjabeeffadhu jedhan, akka ati warra iimaanaa taatu. Yoo ammoo ati gartanii sifaata kana waan himamuu deemu kana keessaa qooda hin qabaanne, yaa ayyuhalladiina aamanuullee keessa hin jirtuu jedhan. Maaliif jennaan Rabbiin warra iimaana qabdan, yaa mu'uminoota kiyya jedhee isaaniin dubbachuu jira. Yaa ayyuhalladiina aamanu, yaa warra Rabbitti amantan, in jaa'akum faasiqun binaba'in. Yoo namni dubbiin hubanne, namni gartee dubbii keessa gadi osoo hin xiinxalin dubbii darbatu, akkuma dhagayeen fuudhee darbatu oduudhaan isinit dhufe, fatabayyanuu, isinillee akka isaan ta'inaa, eenyu jedhe, eessaa baate, akkamitti jedhan jedhaa dubbii bulchaa oolchaa hubadhaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif yoo ka akka inni dhufeen dubbii fudhattanii fiigdan, fatusiibuu, agartanii, yaanii gartee an tusiibuu qawman bijahaala, ummata gartanii dilii hin qabne fuutanii dhayxanii balaadhaan wal keessa buuftanii jedhe. Sababni gartanii aayata kanaadha, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma gartanii beekamu ummata gartanii islaamummaa keessa seene, ummata diinii Rabbii kana fudhate, waan agartanii gibira islaamaaf kaffalanii shari'aa Rabbiitiif zakaa yookaan agartanii zakaa baasuu qaban kana shari'aan itti wajjabsiifte. Gandi tokko islaamnaan hoggusan Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam nama gartanii horii san dhaqee wali qabu, horii san fuudhuudha gartee wali qabu, gandi abalu islaamte, biitii abalu islaamte, haya dhaqaatii gartanii zakaa haqa Rabbii irraa fuudhaa, horii isaanii irraa fuudhaa, miskiinumaa achi jiruu kenna jechaadhaan agartanii duuba Rasuulli erge nama. Hoggu kana gartanii warri ergame sun turee jennaani namni kun gartanii jara san laaluu dhaqe. Yoo inni laaluu dhaqu gandi islaame kun ergamaan agartee Rasuula Rabbii akkam nutti hin dhufinii, nabiin Rabbii nama ergan dhabammoo jechaadhaan agartanii shakkanii, nama lama sadii gartanii farda yaabbadhaati dhaqaa Rasuula Rabbii nuu gaafadhaa, ni rakkattammoo, meeshaa kaan horii kaan isiniif hinnamoo, maaltu isin dhibee, nama maa ergattanii hin fudhatinaa jedhaa nuu gaafadhaa jedhanii ergamaa Rabbiiti waan qophaa'uu qabu qopheessanii nama lama sadii ergan jechuu ergamaa Rabbiitti. Namichi oduu isaanii hubachuu deemaa jiru kunillee gamaa as bahee jara nama sadii farda yaabbattee gara Rasuula as deemtu agarraan achumaan ofirra gara galee, ka dubbii jara dhaabatee salaam alaikum hin jedhin, ka jaran eegin fiigaa dhufee Rasuula Rabbiitiin maal jee? Bar jarattiin agartanii nuti zakaa irraa eegna, islaama jennee zakaa irraa eeguu jirru, waraana qopheeffattee isin fixuu dhufaa jirti jeen. Ofuma biraa qopheessaa bar dubbii sihaa isaatiin jechuu akka sihaa waa balleessu. Hay, ummanni islaamne edaa dubbii khiyaanaa godhaniiti akka nu godhaa jirani. Khaalidiin amiiratti godhee Rasuulli jeeshii qopheessee erge jechuu. Osoo Rabbiin isaan sattaruu baate ummata islaamaa akkanuma bilaasha fixanii turan jechuu. Aayata kana Rabbiin nama san irra buuse. Yoo namni dubbiin hubanne tokko sehaadhaan dhufee ummata islaamaa isin ficcisiisee Rabbi isin baase, dubbii hubattan malee tarkaanfiin fuudhinaadha jedhe. Arra hedduu namaa, nama 99% yoo isin laaltan, ummata maaltu wal ficcisiisuu jira? Hatta haadhaaf abbaa manaa mana keessatti maaltu wal ficcisiisuu jira yoo jettan, haadha manaaf abbaa manaa sehaadhaan wal balleessaa jiran. Sehaadhaan mannin diigamin tokko lamaa miti. Sehaadhaan dhiiraa fi gartanii dubartoonni abbaa manaa haati manaa wal hin hiikin, ollaaf ollaa walitti hin badin, biyyaa biyyi walitti hin badin tokko lamaa miti jechuudha. Kanaaf Rabbiin keenya gartee haala gaarii keessatti lakkaawama dubbii namatti dhufte hubatanii, eega isiin adda baatee ragaa argattee hubatamte tarkaanfii fudhachuuni haala gaarii keessan laalamaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akka gartanii yoo kana gootan malee, fatusbihuu alaa maa fa'altum naadimiin, silaa gartee nama islaamaa qulqulluu fixxanii nadaamaanii fi gaabbiin sheenaan guddoon isinif buutii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf agartee Rabbiin guddaan haala gaariitti gartanii nu ajajee, haala gaarii qabaachuu keessatti namni mu'uminaa tarkaanfii isaa keessatti, haasawa isaa keessatti waan hedduu hubachuu isa barbaachisa. Kanaan deemuuni akhlaaqa gaarii qabaachuu, amala gaarii gartanii Rabbi jaallatu qabaachuu keessatti nama geessa. Jiruu kan kee keessatti illee dogongora hedduu sirraa hambisa jechuudha. Kuni maal geessa duuba, maalis si geessa? Gara kabajamaa deemuu, gara dubbiin kee miizana qabaachuu, gara gartanii namni qalbii keessatti si jaallachuu. Osoo hin beekin jaallatamta jechuu. Waan si jaallatuuf hin beeku namni, suma jaallata akkanatti. Maaliif? Amala gaarii kana sirraa mul'ata, suuta deemuu sirraa mul'ata. Akhlaaqa bareedduu kanaa kana qabaachuun Rabbi birattillee nama birattillee akka malee gartanii barbaachisaadha, jaallatamaadha. Mee waan kanarra mi'ooftu ammoo inshaa Allahu ta'ala darsii dhuftuun walitti deebina. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra waan dhagaye itti fayyadatee irraa milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Wajazaakumullahu khayran, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.